Qayi teenna fula jirtan cufatti yoo iyya nageenyi san badhaadha daadoo fulaa nu jirtuun godina Booran Bahaa ganda Marshaa jirra. Gandi Marshaa kun ardaalee jilaa gam Liibantan jiran keessa tokko. Ganda uumamaan akka isan duubatti agartan kana midhaagu hadha haayyeen gugurdoon uumamaan keessa jirtu ganda kanaati. Gandi kun magaala Nageellee Boorana irra fageennum gabaabaa kiiloomeetirii 5-6 gabaabduu irratti argamti. Ardha qoommi qa'ee teennaatiin gaaddis kana arda jila kan waliin laalla. Waa'ila kiyya gaayoo kootee nu waliin jira. Akkasiifuu gar qoommi sunitti san dabarsa dhiyaadha san hin jennu. Maqaan kiyya Abba Kootee yookaan Gumii Siricholee jedhama. Fulaan nu jirru Boorana Bahaatti aanaa Liiban ganda Goobichaa dira Marshaa jirra. Fulaan tun fulaa hawwata dabareewwan seena qabeeyyii fula sila turizimiif ooltu fula gartee godinaalee Oromiyaa 21 keessaa godini Booran Bahaa waan hedduun addi ta'a. Wanni addis godhaa dabareewwan seena qabeeyyii akkana kan akka dhahaa qunxulloo yookaan marshaa kana fa'aa fula akka daawwitii borborfaa ardaalee jilaa ka fula nuti ta'in tana kaabaaf kibbaan argaman. Ardaalee jilaa ka akka waliigalatti ardaalee jilaa 94 olitti naannoo kanatti argamu. Fulaan tunuu arduma jilaati. Isiin dhahaa qulxulluu jedhamtuuti malee yookaan marshaa jedhamtuuti malee dhawaallee asitti hin baanii dhibaayyuullee asitti hin baanii asillee dhufaniitiin bunqalatanii waaqallee kadhatanii waan dansaallee gartee yoo argata asitti dhuftee gammachuu tan ta'ellee ibsattaa. Yoo waan namtuu fakkeenyaaf waan akka waraana ta'eef waan akka dhukkuba ta'eef waan akka oolaa ta'eef waan akka akkaatiif iyyuu yoo wanni ati hin eegin tokko si dhuftee harmaa dhufteetiin bunqalattee dhibaayyuu baatee waaqa kadhattee waaqa uuma kan uume kan uumama kan akkanatti uume kan dhakaa kan akkanatti gartee utuba malee kaayeetiin waggaa dheeraaf haga namni dhalate cufasitti nama garsiisee waan hamtuus nurra deebisii yoo boonaallee gaalee boonaa nu laaffisii yoo roobaallee roob haa sugaa haa gabbinna ka jireenya jiruu nu tolchi yoo rakkoo nagaa jiraattellee waaqa nu nageessii jedhaniitiin fula sana dhufaniitiin waaqa kadhatan. Fulaan tun arda jilaati dabareewwan seena qabeeyyii keessas tokko. Fulaan tun godin Booran Bahaa aanaa Liibani ganda Goobichaa lajennidha haa qunxulloo jedhanii. Namni Booran dhufe carraa waan kan arguu illee danda'a jechuudha. Namni yoo amma Booranii yoo rabbe jil qaba ji tokko duubatti jila baalli haaromsaan duuba taa gadaa gadaa yooti asii abbaa gadaa qora jaarsootiif abbaan gadaa boruu guyyoo boruu galmi dooyyoo madheer liiban baalli walirraa fuudhuuf yaa'u jiran tana. Namni arda jila ka areeroo ka arda jila ka badhaasa sun dhufe carraa fuula akkana san cufa arguu hin qaba. Fulaan tun immoo namni yoo guyya jilaa guyyaa dhawaa guyyaa dhibaayyuu guyyaa fakkeenyaaf alkumaa namni yoo wal fuudha si dhufanii footoo kahuun asitti gammadu burraaquun inni karra akka akka qaba asiillee karra qaba asiillee karra qaba. Fulaan namni seenee ni bahuu hin danda'u marfata gartuu kan naanna'u kana keessaati geengoo tan keessaati fuula lam qofaa jechuudha. Karraa fi balbala qabaa jechuudha waan uumamu waaqa akkasii fuduuba akka qulqulloo jedhanii dabareewwan seena qabeeyyii keessaas tokko dabareewwan seena qabeeyyii ka godini Booran Bahaa qabu keessaas tokko kan akka olqaa soofuma kasiin naannoo madda walaabuutti argamu daawwitii borborii ardaalee jilaa garaagaraa waan akkanaati jechuudha waan akka baddaa sadeen Booranaa dabareewwan seena qabeeyyii godinaalee Booranaa lamaan keessaa godin Booran Bahaatti argamanii addatti immoo waan godin Booran Bahaa godinaalee Oromiyaa 21 jira irra adda godha keessaati afaan kunis tokko jechuudha. Nageellee Booranaa irraa kiiloomeetira 7-8 caalii fagaatu fulaan tunanii kiiloomeetira 5 qofaa jechuudha. Fulaan Nageellee Booranaa katama Nageellee Booranaa irraa kiiloomeetira 5 qofaatti irraa fagaattee argamti. Gara lixaatti argamti jechuudha. Gara Ilgalchuu haa aduu seentuunitti magaalli Nageellee Booranaa irraa magaalli Nageellee Booranaa ila hundi sun magaalli Nageellee Booranaa asiyyuu mul'ata kiiloomeetira 5 qofaa. Yoo ati sila Liibanii dirreetti deemtu asitti argamaa jechuudha. Gara lixaatti magaalli Nageellee Booranaa gara lixaatti argamti jechuudha. Kun warra hariiroo kan nageenyi wal hariiru duraa duubaa mirgaa bitaa wanti tokkollee kan nama yaaddessaa kan nama sodaachisu tokkollee hin jirtu. Laftinuu arda jilaatii ofiiyyuu gartee waan namni sodaatu ofiin nama irra qabdi jedhee amana Oromoon Booranaa wanti tokkollee kan nama sodaatu hin jirtu. Nagaan wal hafatee akkan ciisaa jechuudha. Kanaafiyyuu koottaa daawwadhaa guyyaa wal fuutanii Asii daandii keessan qabattanii kiiloomeetira 5 qofa magaalaa Nageellee Boorana irra gara lixaatti deemtanii wal hariirtanii osoo dhuftan asitti footoo kaatanii mushurraan kakalee wal fuudheef namni gammaduu feetanii adiif gurraachilleen wanti tokkolleen kan isaan keessan jirtu hormaata bultuma kootti badhaayii siin jedhe. Saanama wabaat Badhaadha boona roobanne yaadalaani. Badhaadha boona roobanne yaadalaani. Nageelle nageelle booranaati babbannee urgoofti fooliin qilleens lafaati. Eebbimini bara barii nagaati. Intaatu lafti dhibibiraani daawwii arga durraani. Intaatu lafti dhibibiraani daawwii arga durraani. Boru waaqa hangaafu liiba lafa hangaafu dirree waa sosaaku cufa sumata hangaafu. Boru waaqa hangaafu liiba lafa hangaafu dirree waa sosaaku cuf liibanii hangaafu.